Lellisa. Lellisa. Hey. Lellisa. Faisa. Faisa. Okay, okay. Okay. Faisa in jaalattu isin? Baay'ee jaalattu? Faisa maal godhe? Himoo'e? Akkam jedhe harka isaa akkam godhe? Akkamit? Akkas godhe miti ol qabaa ka ol qabaa. Faisaan akkam godhe seenaa akkam godhe Faisaan? Faisaan akkam godhe tiif irratti? Nee siifan iddoo keetti deebi. Siifan iddoo keetti deebi. Dhiisi isheen ofii isheetti haa gootu. Okay. Faisaan akkas godhe? Okay. Hin jaalattu Faisaa? Hin jaalattu miti? Oromiyaa naa bilisoomtu jedhee miti? Okay, amma immoo Oromiyaa jedhame yeroo tokko. Sena. Tai. Okay. Isi lammii eenyuti? Lammii eenyuti? Lammii eenyuti isin? Lammii eenyuti? Lammii Oromiyaati? Ati lammii Oromiyaati? Achi ijoollee bira. Ati lammii eenyuti? Dhaqi achi dhaqi. Lammii eenyuti ati? Siifan lammii eenyuti? Lammii eenyuti ati? Okay, Oromoo fi Oromiyaa. Okay. Wayyaaniin maal nama godha? Wayyaaniin maal godha? Wayyaaniin sirriitti inni hattuudhaan hin ajjeesa? Achi taa dubbadha. Obsi darabeedhaan. Wayyaaniin maal nama gooti? Wayyaaniin hattuudhaan inni hojjeesti. Hattuun moo isheen hattuuni inni ilaali akka maqasii fidee inni jala isaa muree firatee deemee inni achitti wayyaanee biraa fudhe. Okay. Okay. Oromoo ajjeese moo eenyu ajjeese? Oromoo ijoolleen isaaniin bo'anii. Ijoollee Oromoo ajjeese? Ijoollee Oromoo isaan maamaan qabanii baabaan qabanii isaan ofiisaati achitti jira. Maamaa ilaali maamaa fi baabaa biruurii sisterii isaan hin dhuute Oromoo ijoollee isaan qofaa isaanii jiru. Isaan ijoollee Oromoo kophaatti hafanii? Wayyaanitti irraa ajjeese? Okay. Ijoollee baabaa. Baabaa isaanii wayyaanitti ajjeese? Wayyaanee baabaa poolisii. Ajjeese? Wayyaanee poolisii wayyaanee Itoophiyaa shiif nama ajjeesan. Nama ajjeesan. Oromoo ajjeesan. Ilaali. Yoo poolisiin qabadhaa jedhee inni sobeetu firatee galee makiinaa keessa kaa'ee sabooddee mana hidhaatti geessa. Mana hidhaatti geessa? Oromoo moo? Oromoo ijoollee. Ijoollee Oromoo.
ijoollee Oromiyaa ijoollee akka yeroo darbe viidiyoo irratti Facebook irratti argine sanii miti? Okay, baay'ee jaalatta ijoollee san? Ijoollee Oromoo ani baay'ee jaalladha. Maaliif Itoophiyaan hin hojjese, poolisiin hin hojjese, shuubiin hin hojjese, wayyaaneen hin hojjese, Itoophiyaa hojjese. Okay. Ani hin jaalladhu. Eenyuun jaalattu? Itoophiyaa, wayyaanee, poolisii, shuubii. Okay, hin jaalattu hunda isaaniitu? Waan Oromoo ajjeesaniif? Shuubiin inni namarraa moobaayilii harkaa fuudha shuubiin. Barattoota irraa guuranii miti moobaayilii? Moobaayilii. Achuma taa yaase. Kenni kan kooti. Achuma taa yaase. Okay. Amma ijoollee Oromoo kan abbaa isaanii wayyaaniin irraa ajjeesisan akkam goonam hin gargaaramoo akkam goona? Hin gargaarame. Hundi isaanii akkasitti achi inni duute asii. Okay. Hin murame. Argiteetta akkatti miila isaa murame. Argeera. Okay. Amma ijoollee san akkam goone gargaaram? Maal goonaaf ijoollee sanii? Maal goonaaf? Pilaasterki. Pilaasterii miila isaanii kan isaan ittiin ashagatan qoricha. Injeessa. Okay. Isa booda dooktoriitti geessi inni miila isaan kufee ilaali akkasitti inni yeroo godhu. Isa booda pilaasterkii akkasitti godhu ilaali. Pilaasteriidhaan hin hafu jechuudha. Okay. Amma Oromoo hundaaniyyuu ijoollee warra biyya keessa jiran gargaara jechaa ni jirtaa? Ilaali ijoolleen ilaali akkas yeroo gootu irrukutina jedhani isaan. Okay. Isa booda inni sobe isatu rukute. Okay. Achi booda ijoollee rukutan. Achi booda babbaa mammaa isaan in ajjeesan. Ijoolleen kophaatti hafte jechuudha. Isaan. Okay. Ilaali hattuu akkasitti ajjeese. Uleedhaan. Okay. Amma yooyo ati yoo maali goona wayyaani maal goote Oromoo? Injeessame ammono inni jeesse buluuti godhe godhame. Dhiiga godhe Oromoo? Hin ajjeesanii dhiyaate. Ammono sirriitti jeesse ammono dhiiga godhe ammono murame. Okay. Harkaarase as. Okay. Asa murame ammono miilatti murame gatame ammono Itoophiyaa gatame miila sirrii Oromoo ammono inni deeme Itoophiyaa ammono amma haadun jiru. Oromoon hin ajjeesne. Oromoon hin ajjeesne. Wayyaanitu Oromoon nama ajjeesu. Wayyaane nama ajjeesa. Wayyaane nama ajjeesa? Iga godhe ammono inni achi buule lamas kanas akkasitti murame. Ammono lama gatame ammono inni gatame Itoophiyaa akkasitti ammono konkoti jette. Okay. Amma kanaafiyyuu isin amma lammii Oromooti jechuudha? Lammii Oromoo Finfinnee Oromiyaa. Okay, lammii Oromoo? No Itoophiyaa. No wayyaane, no poolisii. Okay. Ati okay. No Itoophiyaa. No Itoophiyaa. No wayyaane. No poolisii wayyaane. Okay. Amma seena. Ati lammii eenyuti? Dubbadhu achi dubbadhu. Okay, isin amma Oromoodhaan ijoollee gargaara jechaa jirtan. Oromoo hundaaniyyuu sheerii godhaa fi Oromoo hundi keessanuu warri dhagaa jirtan ijoolleen sheerii godhaatii ijoollee wayyaaneen abbaa isaanii irraa ajjeesee jira. Kanaafiyyuu ijoollee sana akka gargaartanii jechaa jiran. Sheerii godhaa fi uummata Oromoo addunyaarra jiranii walii gaa. Oromiyaa hin jaalattu? Hin jaalattu Oromiyaa? Baay'ee jaalattu? Baay'ee. Wayyaanee jeesse Oromoo ammono Itoophiyaa jeesse ammono mi jette. Okay. Dhagaam. Oromiyaan harka keessan jedhaa kaamee akkam jedhama? Oromiyaan? Bilisoomte. Ni bilisoomte? Bilisoomte. Oromiyaan ni bilisoomti? Oromiyaan bilisoomte.
Okay. Hmm. Oromoo Finfinnee Kan kee. guutuu sanii Oromiyaa sa inni bareedaa kan. Okay, okay. Galatooma. Galatooma.